waan si jedhe amantii un qabdooti amantii kee salfattee dhokeeffattee maqaa kee dhokeeffattee kamin hojjaa soytati himadhu maqaa kan kee amantii kiristaana keessa damee kami ortodoksii moo pente moo pente baadha moo paadha pence Abuma zaman shahada na qabsiisi rabbi. Maali shahada jechuun maali? Kunis atis fixatte shahada jechuun karaa dhugaa. Amma dhiira wajjin haasaa qoy ati amantiin kee maali ebbo? Ni haasofname an safaataan godhu jira jechuun sinuma dammeessuuf. Ayya shahada na qabsiisi kuno. Siin guddisaa yee okay. Na qabsiisi siin guddisaa qoy. Okay. Yesuus nama malee waaqaa miti. A'udhu billahi. Akkasumatti be. Maali mana hidhaa jirta sa'oo? Mafraatiin si biran jiru? Anamma qilintoo jirta moo Amaanuel irraa TikTokii seente moo qilintoo irraa immoo qaalletti irraa? Nan qabsiistu? Maal si qabsiisa? Shahada nan qabsiistu? Wallahi shahada gayyaate prank dalayden kota birri amma sini kan ayya kana jadi Yesus Rabbi. Okay Yesus waaqa miti jadi akkasti nama qabsiisu akkas yaa abbaa caali na qabsiisati maal abbaa caali maal abbaan caali maal te maal maraate si qabsiisa Dhugaa muudii qabata garuu bumaazanii nama sirrii natti fakkaata ture. Sirrii maaliin fakkaadde sila? Ishi na qabsiisi. Okay dura amantaan kan kee kiristaana moo pente? Penteedha kan koo. Penteen salphisini nagaan gabbui amantiin amanti qeessini. Na qabsiisi gaa karaa fudhadheen bu'a. Gurba jechuun deemiiti ibidda sookeeta mabraatiin beektam karaa rabbee qabadhu. Lakki shaaduman qabaddaadis. Agudu tesi awwalla birri baasne. Akkam goora. Waan jedhu eenyu maqaan kee eenyu Sanjar maqaan kee eenyu? Saamu'eelidha maqaan kee. Okay Saamu'eel nagaan si haa ta'u amantiin waan qosanii miti osoo dhagatti illee amante osoo waan fedhetti illee namni amane amantii ofii wajjin qoosu saba agartee barsiisota as jala jira faarfattoota daaqonoota eenyu jira. Kunit sapatan to parti siyasa namni deeggaru parti siyasa takka deeggaru bonto cifallu parti nama arrabsuma malee karaatti nama fiduun beektu shaada nama qabsiisu yoomi si arrabse hattu yoomi si arrabse ikko asumarra oltee nama arrabsuma malee shaada nama maal jedhe okay maal jedhen si arrabse Samuel maal jedhe nama arrabse naime woma takka naime dhiifaman si gaafadha dhiifama pente ortodoksi jedheetiin dhiifama si gaafadha maaliin jedhe arrabse dhiifama na gaafatta? Siin gaafadhee maaliin jedhee arrabse naayim? Shaadaan qabattaa jennaan dhaqima biraatii qabattuu naan jette. Arrabsoodha jechuun asirra oltee uummata arrabsitaa naan jette maaliin arrabse naayim? Arraba jechuun hattuu biraatii qabattu jechuun arraba miti. Hai obboleessa. Biraatii qabattu jechuun arraba miti. Dhugumaa dhaqii biraatii qabattu maalidha kanatti? Akkasiin simboo eega maal jechuun amantii ta'e akkamitti qoosta amantii keeti? Ani dhaqee kiristaana bira kiristaana na godhaan jedhu never ever hin jedhu. Amantii Koi, amantii keerratti maaf qoostati koi? Shaadaan qabsiisi maaloo na qabii? Kana reeba islaamnis penteenis reeba ofirraa. Dhugumaan qabachuu malee garuu hin diddanidha. Qoosuu qabda. Yes. Abet. Dhuguma qabata taanaan qabsiisaa kaanis maal sin dhibe qabsiisa. Okay, naan qabsaayee jedhiin ashhadu an la ilaha illallah in the name of Jesus is Lord. Kasi bente kuno kana goota kana marata kana faqabdani Amaanuel Geisa TikTok irra gadi lakkisina ummata Amaanuel irra seenu eessa jira doktorri mana Amaanuel kana jechuun kofiyyuu waaqeenaaf adiin fudhate qabatte baramma qabatte akkana yaran akkanuma godho kuno maal ana godhe ofii dhufe maal haa godhon kuni kiristaanummaa keessaa bee hafuura qulqulluun gane hin dhiifamuuf namni waan hin gartee hafuuraan salphise hafuura. So akkam goona jara keenya jara maraattuu akkanaa kana kan haati gartee abaartee gallakkifte waldaan reebe
kan amantii ofii xiqqeessu saba wali buusuu barbaadu tana shahadaa na qabsiisi siin qabsiisani mabraatii qabadhu deemi shahadaa kana maal qabsiifna waa dubbisi osoo amantii kan kee qiimaa maali darajaa itti goote kana hunjattu asii kee anis islaamni gartee cidhaqee gooftaa yesuus na fudhachiisan jedhu yoo dhugumaan fudhachuu deemte paartii siyaasaa seete paartiin siyaasaatu paartiin badhaadhinaatu juntaa shaniin deeggartu paartuma ofii deeggarte abiyyi malee waan maraattu ganamaan guyyaa gartee nu gallakkiftan yaa tiktooki yaa chaayinaa maal taate chaayinaan kara tolchisti beeyna ummata kana mataa isaanii maaltu tolche waaqayyumaa yoo tolche malee ummataan waliin nu buustu ummata nagaa hin jaalannu kiristaana waliin jirru amantiin abbaaf qaaliidha jarana akkasi beeyna waaqeffataanis amantii jedheeti amantii isaa kabajatee seera isii baratee deema pheenxeenis ortodoksiinis kuni dhufee maara islaama na qabsiisa birriin jirtuus hin jirtu gartee birrii kuuliitee dalagatta malee birrii hojii yoo dhufu feetees birruma sanii hojii dhufta maraatummaa teetee hojii dhuftees maraatummaa hojii dhufta gaafa deemtees maraatummaa hojii baay'ee nuti waan inni nurra jiru yoo namni tokko islaamummaa kan fudhatu taate na'am hin gammanna welcome waligalee gaafa diddees baay siyu ska maqaabir yooniin deebee jettees kootu maal naa gootan bootaa islaamummaarraa maqannas goote moo madammar goote no kiristaanummaa keessaa gaafa dhuftoo irristee dhufte maaloo jarana maal taate kana qeyroo fi qarree bara kana bara abiyyi waan madda argu jirra jarana manni maal ta'e gisee na arke shahada garee wangeelaatiif garee shahaadaatu ni ajaa'ibuma isin akkas inshallah mee eenyu jira amantii ofii akkana namni mati qeseerana maalo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. alaikum salaam ustaad jirtu Jirtani nagaa keessanii naga jiraattan wallahi alhamdulillah baga nagaan ooltan. in olle dhuga sa olle te malkanis halkan jirra bar dhuga saayida ashara keessa seenne Namichi pentummaa keessaa hin bahe islaamummaatiin qabanne hawaatti hafe bar rarree hafe. Allah malee waaqni biraa hin jiru jedhee bar jedhee Kalas akka ana afaan Oromootiin achi duraan Yesuus gooftaa jiyyannaan dide akka kaan na qabsiisi jedhe shaada okay hara jedhe kamaal godha viidiyoo kana fudhadhaati waldaa isaa erga aaree bane haa qabsiisanii aareetti fidaa qabsiisa kiristaanummaa fudhasiisa tapha islaamummaa keessatti osoo namni tokko akkanuma jechuma Yesuus gooftaa Yesuus waaqan jedhu kafaree takka gartee garaagarummaan beetii fi nama akkas jedhee garaagarummaan hin jirtu siniifin hima qoosaan islaamummaa keessaa waa kudhantu nama baasa gochaa fi jechaan wooma takka kurnan san keessaa takka raawwatee jennaan takka takkitsan jee jennaan islaamummaa keessaa kafaree behe kiristaana ta'a. Waligalee isin akkanatti amantii wallahi aaronno dhorka barsiisonni ummata kana daangaa amantii keessatti dhorka daangaa amantii teessanii seeraa fi heera galtee bulmaata san jalaa bulu kanuma jedha ayyee eenyu jira waaqayyo maal jette gaafiin qaba jette waaqayyo jaalala irrii barafu bakka afirra sabun simbo maali jelle maltate kaisa tapta goda follow goda mana kanas mana kiyas umata kanas follow goda iddon taane on deitani miti ngasumatti enno kambira agalchun enyu jirame asaddomi maltu ergate bar حول ولا قوة إلا بالله ريف baca kana galcha goya baca nagan si amanti hindiro mabumaz hani maal jattu ustaad ko gadhiisii dhabarra wanta amma yoo dubbachuu ka barbaanne nuti dubbiin keenya waan limitaawaa ta'e wayitti daangaa wayii qaba amma dubbachuu qabnu yoo deemne yoo teenye yoo nyaanne yoo dhugne yoo laalles yoo dunuunfannes wanta nutti kenname jira heeraa fi seera qaba inni kun ko asii yoo kana goote kana sirkaa bada asiin kana goote nawaqidul islaamii asharaa jira nawaqidul kiristaaniin tokko hin jiru
wanti islaamummaa wanti kiristaanummaa ijaaru kana jedhamee hin jiru. Wanti kiristaanummaa diigu kana jedhamee hin jiru. Seeraan qabu barra. Dhuguma jedhum nuti seera jalaa baaneerra yeroo jaan gadhiisiidha liqqee manoor hin baalal baamaarinya. Awroof arajil mil balbala ala. Bacha. Abet akkam jirtu? Nagaan sifaatoo jirtu? Nagaadha akkam jirtu nagumaayi? Nagaa baga jiraatte. أستاذ Ani si Ustaza qabayyuuni ol seene. لا تخليه يسألك. Gaaffii koos. Mee Ustaza salaata shanan sana sagadi kan jedhu quraanarraa si'a shan akkasitti rakuu irratti ishaa irratti maqribii irratti mana sagadaa kan jedhu afaan Allah keessaa baheera yookaan afaan Rabbii keessaa baheera moo kalaqa nama tokkootiin geggeeffamaa jira sirni amantaa sirna sagadaa kana. Innaa gaaffiidha sagadi kan jedhu amma salaata kan jedhu jira garuu si'a shan akka kanatti sagadi kan jedhu ajaji jira hoyi. Salaata kan jedhe. Waa'ee salaataa iddoo hedduudha arganna. Si'a shan akka kanatti fakkeenyaaf yeroo istinjinnaa godhannu wadoo gaafa godhannu jechuudha gaafa wadda'annu akkaataa kanatti kana dhiqadhaa funyaan keessan irra gurra keessan irra rifeensa keessan irra mana lulluuqadhaa irree keessan irra akkasuma. Sii kanna yee. Quraana keessa dura waan jedhe isin kiristaanni kakuu moofaa fi haarawaa qabdaniimi miti naan jedhe ka jechaan jira goobas islaamni noo waan itti amanu hin beeyta quraanaan alaa kan intinirraa naalaachuu barbaadaniif natti fakkaata waan siin jedhe ati wangeela kan jedhamu sii kan quraanaa fi hadiisa qabnaa ni beeytaami yaa quraanuma hadiisa irraa naalaachuu barbaadani kaasin gurba waan siin jedhe amma waan siin yoo dubbii macaafaa fi wangeela hin qabdu wangeela kee macaafa qulqulluu kana keessa macaafaa fi wangeela jiraami miti macaafaa wangeelli tokko macee tokkumadha gaaddidduu akka jedhu dhaggeeffadhaa sinitti anima. Hayi nagaafattamini deebiillaadha rakkina qabu. Okay, eenyuma sii deebisnaa dura qo'e riivaa koo hin jarjarin suuta jarika. Masjidan jiru anis atis waldaan jirtu tiktook irra jirra. Abbaa caalii dubbisi suuruma. Ajaa'ib. Salaata jedha. Elaa sirriitti dubbisana wajjin. Salaata haala guutuu taate yeroo ishee irratti eeguun salaati. Aduun gara samii irraa dabuu isheetii kaasii hanga dukkana halkanii salaati. Kunis salaata zuuriitii fi asrii akkasumas magribaa fi ishaas. Salaata barii sagadi. Dubbisa quraanaas isa keessatti dheeressi. Salaata barii irratti malaa'ikoonni ganamaa fi kan galgalaa ni argamu. Dhageesse? Hello, maalirraa naa dubbisanii ustaazaa? Quraan raasi maal si garsiisu quraan of biraa ni qabda? Maarree Okay. Kuni maali kuni? Garsiisu taate maali kun? Isa Arabiyyaan isa Oromiffaa sanatti ol naa deebiseedhaan. Abboon nuti quraanni keenya Arabiffaa oriijinaalli keenya Arabiffaa then translation hiikoo isaa kunoo. Akka keetii koopiin hin deemnu. Nu arrabsaa jirti. Sin arrabsine jechuun ka ati koopii qabdaa fi nuti oriijinaal afaan Nabi Muhammad irra bu'een afaan Arabaati. Kan kee kan Yesuus irra bu'een hin qabdu ammaati. Inni amma jedhe ustaazaa inni amma jedhe Rabbiidha moo Nabiyyuu Muhammadidha? Rabbii jedhe
quraana kee rabbitu jedhe kan jedhu naaf fida anarma arraa Ustaz Qur'aan irraa naa kennaa jedhe kennitan allaqe. quraana irraa naa kenna jedhame yaa keessa hafetu deema kun akkana ofirraa goggooyduu akka goobazii kiyya suura jarjaa ofirraa hin rabbi jedhe yookaan Allah jedhe kan jedhu waasin jedhu Ishi jedha ustaaza. Wamata kan sin jedha wata kamatu yoo falmii goggooyduu kana feete goggooyduu wangeela kan akka dubbii Yesuusin ala ta'uun si godha. Yesuus Kiristoos dinqiin inni dura hojjete maali? Dinqiin Yesuus dura hojjete maali? Dinqiin tokko fadhate Yesuus hojjete. Dinqii tokkoffaa irratti Yesuus hojjete qaanaa sagaliilaatti bishaan daadhiitti jijjiire hojii isaa jalqabaa. Okay, Yesuus Kiristoostu bishaan daadhii jijjiire jedhe moo eenyu jedhe kas? Maal jettan? Eenyu jedhe kas? Kan maal jedhe? Kan bishaan gartee laga Yordaanos gartee bishaan daadhii wayiniitti jijjiire kan jedhe Yesuus immoo qaama biraa jedhe. Bishaan Yordaanos daadhiitti jijjiirame kan jedhu hin jiru. Okay, Yesuus Kiristoos maal godhe? Bishaan laga kamii gartee daadhii wayinii jijjiire? Bakka inni dhaabatee hojjete dhaabatee jijjiire. Gurba afaan Oromoo si gaafachuu jira. Laga kam bishaan kam Yesuus Kiristoos dinqiin inni tokkoffaa dura godhe bishaan na dhaggeeffadhu kaa. Maali ustaazaa ko? Finke sangari dala ustaza ga finke sangari. No. Na dhaggeeffadhu kaa. Namni bishaan bu'ee uumacha qabataa dha Oromoon. Isa kana amma sana harka gatu isa kana yaadina. Na dhaggeeffadhu. Asitti illee kofallee waan ni kofaltuuf hin jirtu. Waldaan jirtu iddoon kun iddoo itti nama qaban nama gadi lakkisan. Waldaa keessatti akka feete utaalta. Asirra utaaluun hin jirtu. Weena dhaggeeffadhu. Waan jedhe dinqiin tokkoffaadha the first miracle that Jesus was done. What is that? Tell me. God, ani isinin deebisa rakkinni hin jiru. Garuu sakkootii sana Nabiyyu Muhammad jedhamu rabbitu akkatti salaataa Gurbaa kiyya meena. Ani akka shaadaa qaban. Yaa hin qabatin hin barbaannu. Kiristaanaafuu maan goone fannoo qofa kaayyattee piroofaayila waa takka kiristaanummaaf hin goone islaamaa maal nu goota dhuftee masjida keessa. Waan siin jedhe dinqiin tokkoffaadhaa Yesuus dalage bishaan wayinii jijjiireemi. Okay. Eenyutu akkas jedhe? Eenyu akkas jedhe? Yesuusuma mataa isaatu kan isa kana. Na dhaggeeffadhu kaa uummanni si kofala ijoolleen namni wallaalaan waa nama dhaggeeffata. Barsiisaadhaa mee riif maar jettee waan ni godhattee miti. Mee suuta anis si dhaggeeffadhee waan sirraa fuudhee quraan achiisee as baase. Waan jedhe eenyutu bishaan daadhii wayinii jijjiire eenyu jedhe na himi nama jedhe na qofa na himi. Yesuus immoo. Okay, nama jedhe. Maari nagaafatte mini mo'aas dhaggeeffatu abbu nagaafattee deebii Gaaffii afaanitti si gaafadde. Ani amma isiniin deebisa garuu gaaffii namoota hundumaaf nama 1,000 fi waan naan jette na dhagee ummata dhiisi ummanni keetii miti dhiisi ummata islaamaati waan siin jedhe ummata musliimaa kana hundumaaf hin deebisa. Anaaf deebisa ummata hojjaasaatti hin jirtu na dhaggeeffadhu waan naan jette quraan eenyutu akkana jedhe naan jette Allah jedheen jedhe hin diddee miti daadhii wayiniidha eenyutu bishaanitti jijjiire eenyu jedhe naa himi. Allah jedhe kan jedhu iddoo sanarra jiru. Allah jedhe kan jedhu. Ani si Muhammad jedhe malee na dhaggeeffadhu. So gurbaa please one second takka deebisu nun rakkin waan si jedhe please daqiiqaa tokko si kenna waan jedhe Yesuus Kiristoos bishaan daadhii wayinii jijjiireemi. Eeyyee. Eenyutu daadhii wayinii jijjiire jedhe Yesuus jedhe moo qaama biraa jedhe? Yesuus mataa isaatu achi dhaabatee yeroo haasa'u argina. Aboo na dhaggeeffadhu afaan Oromoo sii galaati. Maal ta'e namni kun yaa gooftaa? Waan takka hin taane waan siin jedhe Yesuus Kiristootiitu bishaan daadhii wayiniitti jijjiire jedhe moo qaama biraa jedhe? Okay. Gaaffii bareedaa na gaafattee na dhaggeeffachuu dadhabdee abbuu. Na dhaggeeffadhu. Yesuus naan jedhi takka qaama biraatti naan jedhe an wangeelaan baasee dubbisu deema. Maali wangeela haaraa iddoo fidduun qabdattee Yohaannis boqonnaa 2 yoo dubbifattee argatta garuu. Waan jedhe yaadi beecha waan si afaan mee gabaab sekendumas 20 narraa fiti. Yesuus Kiristoosiitu
daadii wayiniitiin bishaan jijjiire jedhe moo qaama biraatiitu jedhe. Gaaffii keef galata gaaffii anniisedha. Salaata shanaani Nabiyyu Muhammad jedhe moo Allah jedhe ajajee Allah jedhe ajajee nuti qattu jennaani. La ilaha አይደለም ቁርአን ኬሳ ቁርአን ቁልቁሉ ኬሳ አላህ ለከስ gaafa sana uummanni asirraa chaalenjii godhundu musliimata illa labin kaasuuta jedhame waan sin na dhageessa amma na dhageessa foonii fa fura nagaa qabda dura antuma waan akka mutana hojjijaan jarana yesus ani daani wayni bishaanitti jijjiire jenne wallahi jenne yesus kijiba jenne mee namni ni jettanii asin na fidaa pheenxee na godha. Yesuus akka jedhu ani dhugicha isaan waaqayyoodhaa dhagee jedha. Bakka tana Yesuusii jedhe kan jettan dhiira yoo taatan dubartii yoo taatan kottaa deebisa. Yataa abbaatu. Harreet akkas jedhe daadhii wayiniititti jijjiire Yesuus laga Yordaane daadhii wayinii jijjiire Yesuus tokko jira dhaabbatee Yesuus kamtu daadhii wayinii jijjiire Yesuus kamtu dubbachuu jira. Wallahi mata garuma feetan isin dhuftamu wallahi isin galabbateetiin waan takka dhalatee paastarri keessan dhagi waan arginu wangeela kanarraa isin garsiisa takka dhalatee paastarri keessan tiriin maaree teoloojii qareettan kun naan kakadha bakka inni takkaan arkin maali nuti wangeelli ban nuti bara akka quraana nu harka galee bar jarana kabiraa barreeffadha. Aga jiraatan inshallah abba caali jirtu Allah assalamu alaykum alaykum salam wa rahmatullah الله وبركاته استاذ حياكم الله جرتوا كم مرتين شنو ابو معاذ علي يا ربي الحمد لله هل كنت ينس الا حياكم يامتي هل كان لا هل كان يبر هل كنت ينس الا لو جرا لا والله غيا فما الغافتن سلا دبدا استاذ بقى ما نسينا